Nabiyyoota hin laaltuu? Nabiyallaahi Ayyuub alayhi salaam. Nabiyyoonni xabiyaa isaaniitti wayta Rabbiin kadhatan, wayta Rabbitti warwaatan hunda niman. Fataaffatanii zirzirii hunda lafa naqanii waan hunda bittin godhanii niman anbiyoonni. Qabxima muraasa gudunfanii Rabbitti kennan. Rabbitu itti deebisu immoo zirziriidhaan calleessee bareechee gingilchee deebisaaf Rabbi. Fakkeenya Suuratul Anbiyaa keessatti wa ayyuuba idh naadaa rabbahu rabbi annii massaniya durru Yaa Muhammad waan Ayyuub tahee waan Rabbi Ayyuubii tahellee dubbadhu idh naadaa rabbahu hiina da'aa rabbahu hiina tadarra'a ilaa rabbihi wayta Rabbii isaatti iyyatee Faqaala wanni inni waan biraa hin jenne ilmoon irraa dhumte, qabeenyi irraa dhume, jiruun guutuun harkaa golgoloofte. Nabiyallaahi Ayyuubiin akka warri qissaa jedhutti waggaa 18 qabeenyi guutuun, ilmaan guutuun, hattaa fayyaan isaa hundi dhumee qaamni isaa raammahee, shamee. Ulamaa'ni garii waggaa 18 jedhan. Wal asaxu waggaa 13 kamaa qarrara bidhaalika ibnu al-Hajar ibnu Hajar al-Asqalaani fi kitaabihi Fathil Baari. Waggaa 13 dhibeedhaan raata'ee dhibeedhaan dhama'ee akki inni jedhee Rabbitti himate wa ayyuuba idh naadaa rabbahu rabbi annii massaniya durru yaa Rabbi ana rakkoon na tuyxe jedhe. Rakkoon na qabatte jedhe. Annii massaniya addurru. Bakka sanitti immoo maqaa Rabbii keessa ka rakkoo isaatiin wal galu filate. Maal jedhe? Wa anta arhamu raahimiin. Ati irra warra rahmata namaa godhuuti. Maaliifi bakki kun bakka rahmata itti haajamu waan ta'eefi maqaa Rabbii keessaa wa anta arhamu raahimiin filate Nabiyallaahi Ayyuub. Wayta inni kana kadhate Rabbiin fastajabnaa lahu sanuu bifaa'i ta'qiib ay mubaasharatan thumma istajabnaa lahu hin jenne seer lugaa afaan arabiitti thummaa fi faa'iin yookiin waawiin ma'naan isii gargara waaw ta'ee qubeen tun qubeen thummaa yookiin immoo faa'iin tun jechuu faa'iin bakka fastajabnaa jechuudha yoo dhufte ammumatti yeroma sanitti isaa awwaanne jechuu. Thumma istajabnaa yoo tahe yeroo adda fageenyi isaa hin beekamne haga adda fagaatu Rabbi qofa beeka takkaa turree isaa awwaalle jechuu. Garuu Rabbi Ayyuubi wa fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu isaa awwaalle waan wa aataynaahu ahlahu wa mithlahu waan silaa inni duraan dhabe takka takkaan dachaafneef jedha Rabbi. Ilmoo jalaa dhumte ni deebifneef, dachaa goone. Qabeenya harkaa qisaasa'ee barbadaa'e ni deebifneef. Ammoo hattaa warqiitu samii roobeef jedhan Rasuulli Rabbii Nabiyallaahi Ayyuubi alayhi salaam Nabiyyii Banii Israa'iili Nabiyallaahi Ayyuub alayhi salaam san qofaa miti wa dhikraa lil'aabidiin seenaa isaallee ka warri dhufu qajeelfamaa fi gorsa keessaa fudhatu gooneefii addunyaa gubbatti maqaa gaariidhaan hambifne. Qabeenyi birrii lakkaa'amu qofaa miti. Qabeenyi mana tuulame qofaa miti. Konkolaataa fi farda mana si dhaabatu qofaa miti qabeenyi. Qabeenyi maqaa gaarii, seenaa bareedduu, mataa gaarii, faana bareedduu, ashaaraa gaarii dhaloota keessatti Rabbi si hambisuun qabeenya qabeenya caalu. Qabeenyi kiisii haga ati jirtu qofa dalaga. Yoo qabeenyi sammuu namaa seenuu danda'u beekumsa, fakkeenyummaa ta'uu, haala gaariin addunyaa keessatti dhiiftee dabarte achi keessaa dhalli haga duniyaa tana gubbaa jiru keessaa fudhate ittiin qallabamee dhaloota ofii ittiin gabbifata. Wa dhikraa lil aabidiin. Achii gad siqee Rabbiin ammas nabiyyii qurxummiin nyaatte, qurxummii liqimsite hin beektan. Wa dhannuuni idh dhahaba mughaadiban. Yaa Muhammad dubbadhu seenaa dhannuuni saahiba qurxummii Yuunus ibnu Mattaa ka jedhamuun beekamu dubbadhu. Idh dhahaba mughaadiban dallansuudhaan aariidhaan manaa bahee ummanni isaa waan inni jedhu waan ajaja Rabbii fudhachuu dinnaan dallansuu saniin biyya gadhiisee deeme. Fadhanna fadhanna an lan naqdira alayhi ay ay fadhanna an lan nudayyiqa alayhi waan nuti isa qabnee isa adabuu dandeenyu hin seene. Akkuma wama Rabbiin hin tuqne seha inni Nabiyallaahi Yuunus aleyhi salaam waytuma inni karaa doonii yaabbatee bahra keessa seene qurxummiin isa liqimsite. Qurxummiin liqimsite dukkana hedduu keessaa fanaadaa fi dhulumaati Abdullah ibn Abbaas dukkanni sun sadi jedhe. Dukkanni tokko dukkana garaa qurxummii, dukkana bahraa, dukkana halkanii. Ani immoo dukkanni sun sadi qofaayyuu miti. Dukkanni cinqaa mataan isaa dukkana of danda'e. Osoo aduun nama hundaa baatu gaafa rakkoon si buute duniyaa tana guutu golgolaa. Osoo dhalli namaa dacheen ilmi namaa kun marti namaan guutamee jiru gaafa rakkattee rakkoon sitti garagalte kophaa akka waan addunyaa tana gubbaa kophaa jirtuu of seeta. Nabiyallaahi Yuunus garaa qurxummii bu'ee fanaadaa achi keessaa lallabe. Maal lallabe beeytaa? Nyaatame, dhume, lafeen na caccabde, foon na bilchaate, dheebuun na fixe, beelli na fixe. Mata duree kana hin kaafne Nabiyyallaahi Ayyuub. Allaahu Akbar. Maal jedhe beektaa? Fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta. Yaa Rabbi haqaan gabbaramaan, mootiin gabbartii haqa godhatu si malee hin jiru. Tawhiida qulqulluu. Gaafa ati qilee seente. Toohida si baasa. Ibraahim gaafa ibidda bu'e toohida isa baase. Hasbiyallahu wa ni'mal wakiil jedhe. Nabi Muhammad gaafa goda bahan laa tahzan inna Allaha ma'anaa hin rifatin hin yaadda'in yaa Abaa Bakr Rabbi nu wajjiin jira jedhe. Toohidatu achii baase. Nabiyallaahi Nabiyallaahi Nuuh alayhi salaam gaafa addunyaan waggaa 950 inni lallabee jalaa dhagahuu didde isa cinqite, iyyaansa inni gizee takka Rabbitti lallabateen addunyaan kun guutuun bishaan ta'e. Nama tokkochaaf jedhee addunyaa kana guutuu bishaan godhe Rabbi. Addunyaa kun guutuu bishaan liqimse. Nama tokkochaaf. Gaafa ati gaafa ati nama lubbuu qabu, nama sirnaa, nama dhugatti Rabbii bule taate, Rabbi addunyaa kana siif jecha sihii tokkocha kana sochoosa Rabbi. Nabiyallaahi Yuunus fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha illaa anta tawhiida haga achiitti laa ilaaha illaa anta subhaanaka jidduun tun zikriidha tasbiiha subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin wahaadhaa i'tiraafun bidhanbihi dogongoraa fi mucuca isaa Rabbii kiyya anatu balleesse jedhee harka kennachuu akeeka. Innii ani kuntu ta'ee jira min azzaalimiin warra lubbuu ofii cunqurse keessa galee jira jedhe Nabiyyallaahi Yuunus ibnu Mattaa. Isallee Rabbiin thumma istajabnaa hin jenne fastajabnaa lahu isa baafnee isaa awwaanne jedha Rabbi. Fastajabnaa lahu wanajjaynaahu minal bahri hin jenne laal Qur'aanni. Bahra keessaa isa fuune hin jenne, qurxummii keessaa isa fuune hin jenne Rabbi. Wanajjaynaahu minal ghammi. Yaaddoo fi cinqaa keessaa isa baafne jedhe. Yuunusiin awwalumaa kan biyyaa baase yaaddoodha. Yuunusiin ka awwalumaa garaa qurxummii galche yaaddoo sani. Qurxummii keessa garaa isii seenuulleen yaaddoo biraati. Achi keessaa bahee fayyaadhaan biyyatti galuulleen yaaddoo biraati. Yaaddoowwan hunda walitti qabee Rabbi wanajjaynaahu min fastajabnaa lahu isaa awwaanne wanajjaynaahu minal ghammi cinqaa keessaa isa fuune jedhe Rabbi. Allaahu Akbar. Dubbii seenaa Yuunus ibnu Mattaa qurxummiin nama liqimsitee Booda ajaja Rabbiitiin bahra keessa daaytee dhuftee qarqara bahraatti tufuu osoo Rabbi ykn Nabi Muhammad himuu baatanii dhugo'oomsuun nama rakkisa. Maaliif jennaan fiilmii ofumaana ilmi namaa gad taa'ee barreesse wahii fakkaata malee waan ni ta'ama jedhamee sammuun namaa tilmaamu miti. Garuu waan Rabbi dubbateef waan Nabi Muhammad lafa kaahaniif fudhannee amanne. Qissaa seenaa ajaa'ibaati. Qurxummiin bahra daaytee dhuftee qarqara bahraatti isa tufte. Yoo akka Yuunusitti garaa rakkoo qurxummii, qurxummii rakkoo, qurxummii fitnaa, qurxummii hiyyummaa, qurxummii cinqaa, qurxummii dhukkubaa keessa buutanillee jechuu. Wakadhaalika akkuma Yuunusi nutti iyyatee iyyaansa isaa san dhageenyee baafne nunjil mu'miniin mu'mintootallee achi keessaa fuuna. Allaahu Akbar. Achuma gad siqee rakkoo dhimma ilmoo dhabuutiin wal qabatu kaase Rabbi. Nabiyyii waggaa 90 booda ilmoo argate. Erga lafeen isaa dulloomte. Wa Zakariyaa idh naadaa rabbahu. Yaa Muhammad Zakariyaallee dubbadhu jedhaan. Zakariyaa nabiyyii banii Israa'iil. Wazakariyaa idh naadaa rabbahu rabbi laa tadharnii fardan yaa rabbi kophaa nan hambisin jedhe. Ilmoo dhabe jaartiin tiyya masheena dhaluu hin dandeessu. Ani lafeen na bututte lafeen tiyya laafte. Humna dhabe duuba kiyya narraan kutini. Sanyii tiyya walitti naa dhaabi, kophaa nan hambisinii Rabbii kiyya, wa anta arhamu raahimiin hin jenne achitti. Wa anta arhamu raahimiin hin jenne. Maqaa rakkoo isaatiin wal, wal galu, wal madaalu maqootii Rabbii keessaa wa anta khayrul waarithiin. Ati irra caalaa warra waan sanyii namarraa fidee, sanyii namaa itti fufsiisee, waan namni kadhate ilmoo dhabuu namaa kennuudhaan nama gammachiisu keessaa ati ol aanaadha Rabbiin jedhe. Bakki kun Al-Waarithi maqaan Nabiyallaahi Zakariyyaan ittiin kadhate. Kanaaf ulamaan Islaamaa Ismullaahi Al-A'zam maqootii Rabbii gurguddaa jechuun jedhan ulamaa'ni gariin Maqaa rakkoo keetiin wal madaalu santu a'zama jedhan. Maqaa san ka ga'u hin jiru bakka sanitti. Irra guddaa maqaa Rabbii ka jedhamu ka Rabbii yoo maqaa san itti kaasan, yoo maqaa saniin isa kadhatan nama jalaa awwaatu. Wa Zakariyaa wa anta khayrul waarithiin. Isallee maal jedhe Rabbi fastajabnaa lahu thumma istajabnaa hin jenne bifaa'i ta'qiib fastajabnaa lahu isaa awwaannee Wawahabnaa lahu Yahyaa ilmoo bareedduu ka maqaa akka isaa namni tokko lam naj'al lahu min qablu samiyyaa maqaa akka isaa namni tokko moggaafatee hin beekne maqaa bareeda oomisha haarawa Zakariyyaa badhaafne jedha Rabbi. Wawahabnaa lahu Yahyaa sanuu Yahyaalleen nabiyyii Rabbii ta'e boodarra. Wawahabnaa.